Quboonni sassaabaman aboottu uuman isa jedhu. Quboonni sassaabaman. Quboonni kun shanan amma harka kanarra jiru. Quboonni kun sassaabamnaan aboottu uuman. Aboottuun jabaannan humna uuman. Humni immoo diina gadolchisa yookaan mar'achiisa. Warraaqsi barattoota Oromoo Oromiyaa keessaas kanuma gochaadha. Kanaaf sirraa immoo maaltu eegama? Waa'ee koominitii uummata Siiriyaa Awurooppaa keessa biyya tokko keessa jiran akka fakkeenyatti fudhachuun barbaada. Uummanni kun bara darbe keessa dhimma biyya isaanii ilaalchisee dhimma ariifachiisaadhaaf walgahii waame. Walgahiin kunis akkuma walgahii irraa kana walgahicha irrattis waliigalteen tokko uumame. Uummata keenya biyya keenya jiruuf akkamittiin haa gargaarru akkamittiin haa dhaqqabnu dhimma jedhu irratti marii godhanii waan tokko irratti walii galan jechuudha. Innis dhaqneetu saba keenya faa lolannu waliigaltee jedhu irratti ga'anii namni 80 yaada tokko irratti walii galanii dhaqaniitoo biyya isaanii falmachuudhaaf karaa qaama jechuu qabsoo gochuudhaaf deemanii dhimma kana immoo miidiyaaleen addunyaa bebbeekamoo gurguddoon waa'ee kana dubbachaa turanii fakkeenyuma kanaan immoo akkaataa ittiin abidda raabuun abidda liqimsuudhaan fakkeenya abidda raabuun abidda liqimsuudhaan warri immoo kana gochuudhaaf fakkeenya kana raawwachuudhaaf warri barbaadan yoo jiraattan gaafa na waamtan isin faana jira jechuudha. Tokkummaan humnaaf dandeettii diiganii ijaaruu waan hundumaati. Bakka tokkummaan jiru maratti milkaa'inniif boojuu deeffachuun jira. Oromummaa eenyummaa sa'a namaaf lafa keenya jaarrotaaf bitamee boojuudhaan deeffachuun danda'ama. Ijoolleen Oromiyaa xiqqaa guddaan sabaa firrii fi farra sabaa diinota sanarraa barachuun wal ijaaraa. Diinota injifachuuf tooftaa diinotaa caalutti fayyadamuun barbaachisaadha. Diina jilbeenfachiisuun kan danda'amu yoo tooftaan xiqqaa guddaa keenya tooftaa diinotaa sana caalee argame qofaadha. Erga tokkummaan farra gabroonfattootaa sanaa fi qoricha gabroonfamootaa ta'ee ijaarsa tokkummaa keessatti ajaja qofa eeggachuu dhiisuun ogummaa jalqabaati. Ka'ii ebel ijaarsa tokkummaa sabaaf kan ta'u bishaan fidi. Ati immoo ka'i ijaarsa tokkummaa sabaaf kan ta'u dhagaa mukaa jirmaaf waan biroo barbaachisu fidi jechuu dhiisuun ogummaa jalqabaati. Waa'ee dhimma sabaaf umrii fi saalli hin daangessu ijaa ta'eef tokkoon tokkoon keenya waan godhuu qabnu beekuu qabnu jedheen. Ajandaa warraaqsa uummata Oromoo biyya keessaaf alaa bantiilee hundumaa fakkeenyi funyaan dha'an ijji boossi jedhuun didichee kaasu dhimma Oromoof Oromummaa qofa irratti fuulleffachuun barbaachisaa natti fakkaateen. Oromummaa qofaaf dursa kennuun sabboonummaa of keessatti guddisi. I am Oromoo first jedhe Jawaar gootichi sun. Gadaan gadaa walabummaatii Oromiyaan ni bilisoomti. Walaloo gabaabdii tokkoon qabaa yeroo baay'ee jalaan fudhadhu. Mata duree walaloo kanaa xiqqaa guddaan keenyadha. Xiqqaa guddaan keenya maaloon callisinii duratti qomceedha ittaansee cillaanii saba nyaachuutti ka'ee amma immoo dorzeenii. Of barii jiraadhu nan tuqin yaa namaa boqonnaa na dhowwite galgalaa ganamaa michooman miti Oromummaan dhalootaan argamaa osoon hunda sitti mee garaan siraafamaa. Ani Oromoodha jedhuu afaan guuttatanii qooqa barachuudhaan wallaalchifatanii abbaa firdii nutti ta'an harka wayyaa jalaanii. Oromiyaa bareedina uumaa waa maraan badhaatu eessatti argamti ree biyyi si fakkaattu hamman si jaalladhus ni beekta baratu ana qaxaleedhaan namni siif maraatu. Oromoo qofaaf hojjedhu amanamtummaanii qomoo keessi miidhin harka wayyaa jalaanii hidhata qabsooti re'am dhugum wayyaanini diina madaqsinkaa si gaafat seenaanii. Hawaasni Oromoodhaa kan gargar facaane Biyya walabomsuuf harka wal qabannee osoo olin bulin bokkuu deebifannee maal qaba lammii koo osoo tokko taane. Jaarrota hedduudhaaf nu gabroonfattanii bara dabarfattan nuttis baqattanii harka Oromoo irraa nyaattanii dhugdanii quufa dadhabdaniif nuttis kan kaatanii amma dhufan woboon gadi sin oofanii. Maaltu akka walabummaatti nama gammachiisa? Hojiin diinota ammaa nama gaddisiisa. Saba koo qomoo kiyya ka'ikaa sin kaasa. Tokkummaan bar humna diina mar'achiisa. Abbaa fi haati kee biyya koo dhufanii dhiiga lammii kootii xuuxanii dhuganii gochaa diinummaatiin garaa of ciibsanii qubeen illee si dhibuu baratte afaanii tuffiif jibbiinsatti si kaasa garaanii. Kayyo Oromoo koo harka wal qabadhu diinni dheeran taatu cireef ol kaawwadhu seenaa gootummaa kee qabsootiin deeffadhu. Mataa lammii kootti baanii bu'anii dhiiga sabaa dhugan walirraa fuudhanii du'an duuni duuni dhumaara lammiini. Qopheessaan walaloo Firaa'ol Eebbisaa yeroon yeroo qabsootii ka'aa wal kakaasaa diinnis qabaan guuttu qabaa finiinsaa. Galatooma. Okay, galatoomi Firaa'ol walaloo baay'ee ergaa qabu nuu dhiyeessite.